بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. Kabajamtoota hordoftoota miidiyaa Nuur, kun sagantaa Majaalisul Ilmi jalatti kan argamu barumsa kitaaba Arba'iina hadiisa afuraffaati. Barumsa keenyatti achi darbuun duratti, warreen kana dura subscribe hin godhin yuutuubii miidiyaa kanaa subscribe godha. Sagantaan asirraa darbu yeroo hundaa bifa salphaa ta'een akka isin bira gahu jechaa fi amma kallattiimaan gara barumsaatti ceena. وعن ابي عبد الرحمن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، وهو الصادق المصدوق: ان احدكم يجمع خلقه في بطن امه 40 يوما نطفه، ثم يكون علقه مثل ذلك، ثم يكون مضغه مثل ذلك، ثم يرسل اليه الملك فينفخ فيه الروح، ويؤمر باربع كلمات: بكتب رزقه واجله وعمله وشقي او سعيد. فوالذي لا اله غيره ان احدكم ليعمل بعمل اهل الجنه حتى ما يكون بينه وبينها الا ذراع، فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل اهل النار فيدخلها. وان احدكم ليعمل بعمل اهل النار حتى ما يكون بينه وبينها الا ذراع، فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل اهل الجنه فيدخلها. رواه البخاري ومسلم. عن أبي عبد الرحمن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال، عبد الله بن مسعود irraa odeeffame، Rabbi irraa haa jaalatu، قال ni jedhe، حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، ergamaan Rabbii nuuf odeessee jedhe، وهو الصادق، inni dhugaa kan dubbatu, wanni inni dubbatu dhugaa kan ta'e، المصدوق، dhugoomfamaa kan ta'e, wanni inni dhufeen kuni kan dhugoomfamu takkaahuyyuu Rabbiin waan waadaa isaaf seensan kan dhugaa isaaf godhe jechuudha. Maal jedhe? إن أحدكم، tokkoon keessan، يجمع خلقه، wanni inni irraa uumamu kuni walitti qabamaa, suni bishaanii, erga qaama haadhaa keessa faca'ee guyyaa 40 ture walitti qabamaa، في بطن أمه، rahima haadhaa keessatti walitti qabamaa jedhan، نطفة، dhabii bishaanii takka tahee walitti qabamaa guyyaa 40n booda. ثم يكون علقة مثل ذلك، eegasanii ammas guyyaa 40 akkasiitiin booda علقة، dhiiga rarraatu akka ulaa ulaa wahii tayaa. ثم يكون مضغة مثل ذلك، eegasii immoo guyyaa 40 akkasiitiin booda ammas kutaa foonii tayaa, waan hanga kutaa foonii taha jechuudha. Guddate sadarkaa sadiin deemee, tokkoffaa نطفة tayaa, dhabii bishaanii tayaa guyyaa 40n booda, eegasii ammoo guyyaa 40 akkasiitiin booda guddatee dhiiga rarraatu wahii ta'a, waan hanga ulaa ulaa jechuudha. Ammas guyyaa 40 akkasiitiin booda guddatee hanga kutaa foonii ta'a. ثم يرسل إليه الملك، eegasii malaa'ikaan itti ergamaa jedhe، فينفخ فيه الروح، malakaan kuni ruuxii itti afuufa guyyaa 120n booda yookiin ammoo ji'a 4n booda jechuudha. Ruuxii itti afuufa. ويؤمر بأربع كلمات، malakaan kuni waa afur barreessi jedhameetiin ajajamaa. Tokkoffaa، بكتب رزقه، rizqii nama kanaa barreessutti ajajamaa. Rizqiin isaa kuni halaala nyaatuu fi haraama nyaatuu isaa, itti bal'atuu fi itti dhiphatuu isaa barreessaaf jechuudha. وأجله، akkuma san ajalli isaallee gabaabaa tahuu fi dheeraa tahuu barreessa, guyyaa inni itti du'u jechuudha. وعمله، hojii isaallee barreessa. Hojiin isaa kun gaarii hojjetuu fi hamtuu hojjetuu, waan inni hojjetuuf deemu barreessaaf jechuudha. وشقي أو سعيد، namni kunis nama hongayaadhaa yookiin ammoo nama milkaa'aadhaa jechuu barreessa. Kun hundi isaatuyyuu guyyaa san malakaan barreessaa jechuudha, Rabbiin beeksisee. فوالله الذي لا إله غيره، Rabbii isa malee Kan biraa hin jirre saniin kakadhe, inna ahadakum, tokkoon keessan jedhan Rasuul alayhi salaatu wassalaam, layacmalu bicahli ahli iljanna, ni hojjataa hojii warra jannataa, hojii gaarii hojjataa jedhan, hattaa maa yakuuna baynahu wa baynahaa illaa dhiraac, hanga jidduu isaatii fi jidduu jannataatitti hanga ciqilee takka malee hin hafne takka hojjataa jedhan. Kana jechuun hanga aakhira umrii isaa, hanga gaafa du'uu ka'uutitti hojii warra jannataa hojjataa jechuudha. Fayasbiqa alayhi alkitaabu, eega sanii kitaabni Rabbiin isaaf katabe suni isa hinjifate. Kitaabni kun taqdiira Rabbiiti, ka Rabbiin lawhal mahfuusitti dabarse, takkaahuyyuu ka Rabbiin azalitti dabarse, takkaahuyyuu ka garaa haadhaa keessatti malakaan katabeef san jechuudha. Taqdiirri suni ka Rabbiin gaafa duraa dabarse sun isa hinjifatee, fayacmalu biahli ahli nnaari, eega sanii hojii warra ibiddaa hojjataa, ma'siyaa hojjata jechuudha. Hojjatee azalli itti dhufee du'a. Fayadkhuluhaa, sababa hojii badduu xumura irratti hojjate kanaaf jecha ibidda seenaa jedhan. Akkuma sani, wa inna ahadakum, tokkoon keessan, layacmalu bi'ahli ahli nnaar, hojii warra ibiddaa hojjataa, ma'siyaa hojjataa, badii hojjataa, hattaa maa yakuuna baynahu wa baynahaa illaa dhiraac, hanga jidduu isaatii fi jidduu ibidda saniititti hin hafne takka likki hanga ciqilee malee. Kana jechuun yeroo gabaabdu hafe jechuudha. Inni du'uudhaaf, azalli isaatti dhufuudhaaf yeroon gabaabduun takka hanga hafte takkatti hojii warra ibiddaa hojjataa jedhan. فيسبق عليه الكتاب, eega sanii qadarri Rabbii ka gaafa duraa dabarseef sun isa hinjifatee, ka Rabbiin lawhal mahfuuzitti dabarse, ka takkaahuu garaa haadhaatti Rabbiin katabeef sun, takkaahuu kan azalitti Rabbiin dabarseef sun isa hinjifatee, فيعمل بأهل بأهل أهل فيعمل بعمل أهل الجنة, hojii warra jannataa hojjataa, waan gaarii hojjataa, hojii khayrii hojjatee, eega azalli itti dhufe san irratti yoo du'e, فيدخلها, jannata san seenaa jedhan. رواه البخاري ومسلم. حديث كان بخاري في مسلم تويو نوف galmeesse. أما معنى الحديث بل إنان رسول ربي عليه الصلاة والسلام كان جدي يجمع خلقه في بطن أمه كان جدي كوني هي كيدو قبا سنرى tokkoffaan bishaan namichaatii fi bishaan namittiidha walitti qabama jechuudha. Bishaan lamaan wal qunnamee, bishaan lamaan sanirraa Rabbiin ilma uumaa jechuudha. كما قال الله تعالى خلق من ماء دافق, bishaan utaalaa irraa uumamee jedhee. Bishaan utaalaan suni يخرج من بين الصلب والترائب, duyda namichaatii fi haadhaa irraa kan bahu jechuudha. Bishaan lamaan kanatu iyyuu walitti qabamaa jechuudha. يجمع خلقه, wanni inni irraa uumamu suni bishaanii walitti qabamaa jechuudha. معنى lammaffaan ammoo ويحتمل أن المراد أنه يجمع من البدن, bishaan kun yeroo gara haadhaa seenu qaama haadhaa hunda keessa faca'a. Kuni sadarkaa tokkoffaatti qaama haadhaa hunda keessa faca'ee hanga guyyaa 40 tura. Guyyaa 40n booda walitti qabama jechuu bishaan kun. Qaama keessaa walitti qabamee rahima keessatti walitti dacha'aa jechuudha. Saniin booda bishaan kun kuufamee kuufameeti guddatee dhiiga rarraatu hanga ulaan ulaa wahii ta'a sadarkaa lammaffaa irratti. Sadarkaa sadaffaa irratti akkuma san dhiigni sunis guddatee hanga kutaa foonii ta'a. Hanga kutaa foonii ta'a kun sadarkaa sadaffaa irratti. Saniin booda Rabbiin eega inni hanga kutaa foonii ta'e, يصور الله تلك المضغة, kutaa foonii san Rabbiin karoorsee, ويشق فيها السمع, dhageettii itti tolchee, والبصر, waan ija inni argullee itti tolchee, والشم, funyaan illee itti tolchee, والفم, afaan illee itti tolchee, ويصور في داخل جوفها الحوايا. Akkuma sani meeshaa garaallee itti tolcha Rabbiin kutaa foonii sanitti jechuudha. قال الله تعالى: هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. Rabbiin kan isin karoorsuu rahima haadhaa keessatti كيف يشاء, akka ofii fedhetti. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. Kan gabbaramaan isa malee hin jiru, inni hojii isaa irratti dandahaa fi ogeessa kan tahe jechuudha. Erga ergasii, erga sadarkaa sadaffaa kana xumuree, daa'imni kun amma ji'a 4 taheetiin hin jira. Ji'a 4 irratti ruuhiin itti afuufama jechuudha. Ruuhiin itti afuufama. Akkuma Rabbiin jedhe: يا أيها الناس إن يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث. Yaa ilmaan namaa, yaa ilmaan namaati hoo, yoo shakkii keessa taatan, yoo shakkii keessa jiraattan, من البعث, hin kaafamnaa irraa, erga duune hin kaafamnaa kana yoo ka shakkitan taate, hin shakkinaa. فإنا خلقناكم من تراب, nuti bar abbaa keessanuu biyya irraa isin uumne. ثم من نطفة, eegasanii ammoo ilmaan Aadam dhaphii bishaanii irraa uumne. ثم من علقة, bishaan san gara dhiiga irraatti jijjiirree, مخلقة وغير مخلقة. ثم من علقة, bishaan san gara dhiiga irraatti jijjiirree, ثم من مضغة, dhiiga irraatu sanis gara kutaa foonitti jijjiirree, kutaa hanga waan hanga kutaa foonii takkatti jijjiirree, kutaa foonii sanuyyuu مخلقة وغير مخلقة, kutaan suni gariin tan uuman isii guutuu taatee fi tuun ammoo uuman isii tan hir'uu taate, hir'uu uumaa isii hir'uu goonee uumne, akkasitti isin uumne jedhe Rabbiin. Haala kanaan nama uumeetiin jedhe, gaafa du'anis nama kaasuun salphaadha jechuudha. Hadiisa kanarraa maal hubanna? Hadiisa kanarraa maal hubannu? Tokkoffaa, barumsa qadaraati. Wanti hundinuu qadarratti rarra'aa jechuudha. Namni tokko hojii isaatiin jannata gala jedhee kana amanuu hin qabu. Maaliifi hojii jannataa hojjetaa ture, hojjetaa ture, qadarri dura suni kan namichi suni kan ibiddaati, namichi sun ammoo shaqiyyiidha jechuudhaan kan isa darbu taate, akhira irratti khatmiin isa baduu dandeetti jechuudha. Rabbi khatmii ta'e nu haa tolchu. Lammaffaa, hadiisa kanarraa wanni hubannu الإشارة إلى علم المبدأ والمعاد, jalqabaa fi xumura uumaa namaa Rabbiin nu barsiise. Jalqaba akkamitti uumaan namaa jalqabe, xumura irratti ammoo akkamitti akka xumuru kan hunda nu barsiise jechuudha uumaa ilma namaa kana keessatti. Sadaffaa, التنبيه على صدق البعث بعد الموت, erga du'anii kaafamuun kun dhugaa ta'uu irratti nu dammayse Rabbiin. Maaliif? لأن من قدر على خلق الشخص من ماء مهين, namni ilma namaa kana bishaan yartuu kanarraa uumuu danda'e, akkuma san erga du'anii nama kaasuu irratti illee danda'a jechuudha. Afuraffaa, أن التوبة تهدم ما قبلها, waan achi dura darbe hunda isiituyyuu diidee balleessitee nama san warra jannataa isa gootu jechuudha isa kanarraa hubanna. Maaliif? Aakhiruma umrii isaa irratti hojii warra jannataa hojjetee jannata seenaa jedhe. Wanni achi dura inni hojjetaa ture, maasiyaan sun hundi isaatuyyuu irraa haqamti jechuu ta'uu. Akkuma sani, أن من مات على شيء حكم له به, namni hojii tokko irratti du'e murtiin isaa hojii saniini. Yoo hojiin sun waan hojii gaarii taate, namichi suni hojii gaarii irratti kan du'e taate, namichi suni jannata gala. Yoo hojiin irratti sun hojii badaa taate ammoo, namichi sun ibidda gala jechuudha. Xumura irratti wanni hadiisa kanarraa hubannu, أن الشقاوة والسعادة قد سبق الكتاب بهما, hongahuu fi milkaa'uun qadarri darbee jira, qadara keessatti namaaf darbee jira jechuudha. Qadarri sunis akkuma khaatimaa hojii namaati irratti hundaa'eetiin namichi suni shaqii yookiin ammoo sa'iidin ta'uu danda'a jechuudha. Ilmi namaa kun hundi isaatuyyuu waan gaafa duraa Rabbiin isaa dabarse santuyyuu isaaf laafa. Yoo gaafa duraa shaqaawa Rabbiin isaa dabarse, hojii shaqaawatu isaaf laafa. Yoo gaafa duraa Rabbiin sa'aadaa isaaf dabarse, hojii sa'aadatu isaaf laafa jechuudha. Rabbi warra milkii nu haa taasisu. Billaahi tawfiiq. Hanga hadiisa shanaffaa walitti deebinutti nagahan turaa.